Inshaa Allah daa kana booda gartee fayyitee Rabbiin itti deebisuu dasiin salaamata isin gaafatti jeetiin abdii qaba. Tana booda Oromoo fayyuma tiyyaa waggaa gartee bakka nagayaan jirtan hundaa turre gartee salaama. viidiyoo tana wallaahi warri gartee dasii tuub jala gartan bakka hundaa walii gahaadhaa gartee sheer sheer godhaa wal biraan gahaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaya fayyaadha jirtanii daawwattoota Dasii Tube, akkam nagaya fayyaadha ni jirra alhamdulillah jirtan isin jecha. Arra gaa kunoo maal qabattanii dhuftan jechuun keessan hin oolamu. Akkuma agartan namni kun dasiidha. Kunoo akkuma isheen du'aatti godhaan jetti du'aatti godhu jirra. Alhamdulillah, rabbiin nu haa fayyisu. Inshaallah ni fayyiti. Akkuma ammaa gaa formaata irraa argannu kana isinillee rabbii haa fayyisu. Isinillee bakka jirtanii du'aa nu godhaa isinin jenna. Kun akkuma isin agartan kana gaa kunoo laal du'aa sulu jirra. Takkanaatiin isin jaa yaanima salantaa gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Dasii Tube, jirra jirtu isinii jechaa gama keessan dhufnee jirraa. Kun warraan tanaa haadha mana taajuutii fi dasii wajjiniin argamaan isiniin jaa. Akkasitti kunoo daatti ulu jirraa. Taajuun illee nu bira hin jiru, maaliif dhalaadhaan nutuma dhalaa itti uleennee as baanee. Inshaa Allah rabbi haa fayyisuu. Kunoo amma katti ulaa isheen itti ulaa jee itti ulu jirraa. Kunoo fuuluma keessan duratti itti ulu jirraa, nutuma dhalaa bira jiraa isiniin jee. Akkasii hordoftoota dasiitu du'aa godhaa fi isiniin jaa. Bakka jirtan maraa wartee warri keessaa fi ala jirtan hundinuu wartee inshaa Allah rabbi haa fayyisuu obboleettii teenya, intala Oromooti hedduu nu qoccaati akkasiin isiniin jaa. Warri keessaa fi ala jirtan hundinuu du'aa godhaa fi isiniin jaa. Dasii, mee urjii tolfadhu taa'e. Urjii tolfadhu taa'e, sii du'aadha. Laala. Akkana jiga Gajji. Gajji. Waa xiqqoo seera. Kumaasa waa xiqqoo seera Waa kattaa. xiqqoo seera, girgiraa sun tuqin ibidda harkaa. Gajji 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 girgiraa ibidda irraa laal. Taa harkaan hin tuqini. Dasi. Akkasiin isiniin jaa hordoftoota dasiitu, kunoo kana keessa jirraa. Rabbi haa fayyisu inshallah, rabbi nu haa Laalaa umaatiin fayyisu. du'aadha taa'e du'aadha dasi ayi. Waan akkanaatiin isiniin jaa. Kunoo kana keessa jirti, haala garuu haaluma wayyaarra jirti. Du'aan teessan akka nu bira dhaabbattu abdii qabnaa. Gartee bakka jirtan hundaa gartee du'aan nu godhaadhaan isiniin jaa. Namni gaaraa dhugaadhaa kunoo akka Taa'e taatee obboleettii wallaahi fayyumatee feenu nuti mashquula kan isaan karaa biraatiin jiru Ibidda kunoo isin akkana jirti. Arra silaa dhaabbattee ta dubbattu obboleessi isiitii kunoo isiidha ture. Hin beektu, mataa ofiituuf hin beektu, namni fayyaa hin qabne dhugaadha. Hedduu garuu rabbiin gaa fayyaa nama dhorkiniin akkan nu kun gartee hedduu garaa nama nyaata. Waan akkasiiti gaarii. Kanaati gaa daawwattoota keenya, wallahi du'aa itti nu godhaadha. Inshaallah ni fayyiti, isinis abbaa fayyaa rabbuma. Kana booda rabbi irraa haa guutu inshaallah. Wallahi gaa humaatii miti gaa, namni guyyaa duraa guyyaa na bira dhuftuu fi har'aa takkaa miti. Har'aa warra kun formaata agarree jirra. Inshaallah numa fayyitiin je wallahi akka mataa kiyyaatti. Maaliif obboleettiin tana muka obboleettiitiiti. Isiillee waa akkaan guyyaa san jeen gaa karaa irratti illee waa gadi hin darbine. Kunoo ifi qabeetumaan ilaan qarraa dawaa kaanis qaamaan irraa dhiqaa kaanis ulaa kunoo akkana wajjin itti jira. Haa aareetuma garuu gaa yeroo saniif sodaadhee haa jiru malee garaan akkasitti isin gad darbullee hin qabu. Inshaallah mee rabbi isin haa fayyisu. Yaa isinis itti jirtanii du'aa nutti godhaadha. Waa hundaa du'aa caalaa obboleessa isiillee Nasruu yamaan rabbi nagayaan haa baasu bakka jiru. Wallaahi tana hunda du'aa nuu godhaa, gaa nutis du'aamatti jirra. Ta akkanaatiin isin jaa haayimee. Kalaas gana arafa geessee jirtu jalaa fuudhme. Haa gachiistu, gachiisi, kala gachiisi. Miila akkanatti kana diriirfadhu. Diriirfadhu ciisi. Laa, diriirfadhu kana. Qilleensa ofitti hin banin. Akkasii kun horaa hordoftoota keenya, inshaallah rabbi haa fayyisu, tolfatu ta'a. Du'aama godhaadhaa. Kalaas obboleettiin teetunillee naa galatoomtuu. Namni gartee dhugaadhaa ol qabdee qaqqabdee daatti ultee dhiirti garuu maaliif dhiirti waa akkasitti gaa da'aan ofitu malee itti godhuun ta'u daa mataarra dhooytee qaamaan dhiixxee ultee kunoo akkatti akkumatti jirtu kana caalaa eega finnetti jirti. Inshaallaa isiillee naa galatoomtu. Duraan garuu maaliif gaa rifattee faa jechuun nama malchiisa. Namni tokko gaasoo keessan beekan gaa aaree waan fedhallee nama je'a. Inshaallah sanumaafuu gaa har'a wanni gama keessanillee as dhuftee dubbattee wallaa dhiifama gartee waan hin jisan dogoggoraan hin je'ee dhiifamaan gaafadhaa hordoftoota jettee gama keessan as baate. Intala Oromootiin namni kuni akkaan gartee duraan keessa hedduu keessa quban qabu keessaa sin laallee sanumaaf hinan gaa taajuun keessa qubaa qabaatu malee hedduu keessa akkasi quban qabu. Ibidda mana sanitti illee qabsiiftee akkana shiddii dabbaa shiddii yennaan maan baaratee akkana je'ee. Garuu ilma namaa duraa taatee ilmi namaa namni hin balleessine hin jiru. Waa namni fuula keessan duratti as ba'e dhiifama isin gaafate dhiifama ni gootaniif je'eetiin abdii qabaa. Akkasumatti inshaallah dhiifama odataa kuddagaa dogoggoraayyuu. Takkanaati egaa daawwattoota keenya namni hin balleessine hin jiru. Maaliif yoo jettee garuu balleessuun numa jira balleessaa boodallee dhiifamaa jira. Anilleen dogongoree hojii isinilleen garuu warreen as keessa natti aartan asumaanuu dhiifama naaf godhaan isin jira. Maaliif silaa guyyaa sana akkaan aareen deemnarraa jeeni isii bitaatii walumaan manarraa baasee faada irraan tuudha malee garuu alhamdulillah maaliif afaan hin jee garuu isii tana fiqqabee hojiidhaan. Mi'a farraa garaan nan danda'u jee du'aa kana godhee fi akkana kaanis ulee kaanis qaamaan dhiqee nyaataa sitti kanneen kana tajaajiluuf ija kanaa garuu gaa wallaahi akka mataa kiyyaatti hedduus akkanatti tola isinillee garuu dhiifama naa godhaan isin jira. Takkanaati yoo namni dogongorees gaa karumarra bultee himne malee arrabaaf kanallee akka nama hin xuyneen isin jira wallaahi daawwattoota kiyya. Maaliif osoo addan bahanii fi keessa addan bahanii fi Egaa guyyaa isaan kanaaf keessa addan beekuu bahanii taajullee akkasuma naan jee guyyaa isin dhufte harrifadhee maali meeshaa mana kana dheeyxee taan caccabsite dabbaa guunan qabsiisee ol seene wayinni deemtisee duruun isii itti dheeyxe itti dhaqee irraa deebise bas gaana sodaachifte guyyaa sana. Akkana seene. Dhugaadha garuu namni tokko baara gaanuu waan fedhanii ja'a baara gumaan jettee nama duraanii taati nama ilma namaa ta'e namni badiin takka badiin nama badiin balleessine hin jiru fakkeenyaaf Namuma balleessa. Har'a immoo garuu yoo nama ajjeeftee fuula duratti as baatee dhiifama naa godhi jette nama nama dura ajjeefte sanuu namni dhiifama sii godha namni waliif irra dabra. Oromoon teenya gartee eegaa ati duratti as baatee akkana jettee akka dhiifama sii godhan abdii qabna. Atillee wallaahi galatoomii wallaahi hedduu takka maali gaa maali hedduu wallaahi garaa nama nyaata akkana gootee akkatti wallaahi sumaa asuma abduma ta'eeti bannutu osoo taajuu hin ta'in taajuun ilma dhiiraati waan takka waan godhee godhee murteessu dooma fide malee intala dhalaati ishii kanatti godhuuf hin mijjooytuu bitaa. Arra obboleessa keenya taatee bilees hedduu namatti fakkeenyaaf Dhugaadha. obboleessa Maali hojii dhiira garaa dhalaa tokko wanti jaaniif dhalattee dubbinee ta'an gadu dubartiin takka dhalaa takkatti haajamtee waan ta'eettu dhiiraa takka bakka san guutuu. Bakka san guutuu hin danda'u. Arra yoo obboleessa gartee wajjin dhalanne taatee maaliif eega bultii ijaarree irraa achi baane hedduu nurraa qaanfataa maaliif hedduu nama ni sodaata. Saniifuu har'a taajuun gartee obboleessaa illee dhugaa obboleessaa dhugaa haa galatoomu inni illee gartee bakka guddaa qabaa maaliif hedduu Aashaan gabbaatee oliin deebi'aaf wallaahi rakkattee cinqamtee ilmaa isii sanii wajjin akkasi rakkattee arra namni rakkoo san nama fure beeka akka fedhe arra taajuu jechaa osoo dhiisan wallaahi Yaa maaliif san hundi ani beekta arkeetiin as tan guyyaa dasiin dhuftu kana waan takka keessaa guban qabu maali ee keessa guban qabdu ammaan har'a taajuu quba qaba. Bara akkana akkana yeefnaan gaa dubartiin takka gaanii jira gaa waa hunda dhalaa takka gartee abbaan mana keetii sarara fide. Karaa hinaaffaa kanattis kaanii jiraame gushaan xaasisii waliin harka eeguu malee dhala irra fiddee illee maanjee maali namni keessan beekne Waan keessan beekne. Akkuma harka jechuudha. Bas akkaan keessa dhaga'utti kun of jaartiin obboleessee fi Aashaa Tayyaaniin illee akkana rakkoo akkanaa keessa jirti jechuullee dhageetiin jira obboleessii ishee akkana qabu miilaan qarraa hin mul'anne isiin tun fayyaa hin qabdu isiin tun ilmaan qabdi ilmaan illee akkanaa madarasaa illee dhaqutti hin jiru isiin rakkoo guddoo irra jirti eegas jennaan gaa garuu maaliin godhani beektaa hayyee duraanuu waan hin keessa hin qabneef hin dogongore hayyee dhiifamamaa rakkoo hin qabu isii ammoo hanqaan jiru hin danda'u hunda hin godhaa fi jeetiin anillee kolii galluu jiraan baana asirratti. Dhuga dhugaa keetii wallaahi galatoomi siin jaa akkasitti maaliif hedduu galatoome obboleettii teenya wallaahi hedduu garaa nama nyaataa maaliif abduma teetiin manutuu maaliif silaa yeroo hunda dhufe asiin dhabamne abdii teetii wallaahi dachii walirraa fagoodhaa jireenya biyya namaa kana ciisisa Ciisi ciisi qilleensa. Ciisa haa qilleensa finnaqanii Qilleensa finnaqanii ciisi xiqqoo. Hedduu tana garaa nama nyaatti tanaaf akkasitti maaliif abdii tee taa'u jirra. Inshaallah gartee wallaahi gaatilleen gartee galatoomi sii ja'a gartee asumaan Oromoon dhiifama sii gooti atis intala Oromooti isiinis intala Oromooti maaliif ilmi namaa dogoggoraa dhiifama dhugaan sii godhanii waan kanaa yaadini sii ja'a Inshaallah gartee rabbi nu haa laaffisu isiillee rabbi nu haa Ni fayyisu fayyitii bartana booda. Inshaallah daa kana booda gartee fayyitee Rabbiin nutti hin deebisu. dasiin salaamata isin gaafatti jeetiin abdii qaba. Kana booda Oromoo xiyyaa gartee bakka jirtan hundaa gartee viidiyoo tana wallaahi warri gartee dasii tuub jala gartan bakka hundaa walii gahaadhaa gartee share share godhaa wal biraan gahaadhaa warri keessaa fi alallee jirtan gartee akka gartee du'aa'iin gartee du'aa'iidhaan bira dhaabbattee gartee du'aa'iin teessan nu bira dhaabbattu gartee fayyitee ishiin tun gartee guyyaa hudii gartee hordoftoota kiyya jettee ol baatee isiin isin salaamata isin gaafattu gortee har'a booda wallaahi nuti gaafannuufi inshaallah ganaa isin dhufee isin gaafata jennee abdii qabna. Abdii rabbirraa murruu maaliifi wallaahi abdii yoo rabbirraa namni ilmi namaa tokko Abdii rabbi irraa muru maaliifi wallaahi gaafa hanqana hamaa irra jirtu sanuu keessa Amma dabartee egaa as alhamdulillah geesse. bar duraan guyyaa duraa akkana na biran teessu dirqitti sossobaatuma bas gaa maaliif godha Godatti akkanaami. dhiibattee kunoo nama biran teessu isinuu arku turtanii arra kunoo maaliif viidiyoo yoo teessellee teessinellee teessee numan dubbanne maleedha. Akkasii Oromoo tiyya gartee anis kunoo arra isaan biratti argameeti kunoo asitti haadha mana taajuutti wajjin as jira obboleettii teenya tana wajjini. Inshallah gartee hanga gartee viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jaa Oromoo tiyyaa bakka jirtan.